Salaachiseen dhufee jedhe garii. أي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله كوني برنوتا كين كتابة ذكري دا حسن المسلم كتابة جدو كتا أفرفا سنة الرجرة. أما سر جيني جرة ذكرين غا رفيتي الرا جلقوما جرين المنما رفيتي الرا كاني uffata uffannes nama isa uffatus maal jennu kaayannes sagaraas dhanne baane zikrii hundaa'u wada'anne sii galee wada'anneerra. Eega wada'annee booda maaltu itti aana? Masjiida dhaquudha ammoo. Masjiida dhaquu duratti eega manatti wadaatan laa manatti wadaatan jechuu si barsiisuu jira shari'aan. Caalaan manatti wadaatuudha. Masjiidatti wadaatuu irra irra caalaan maali? Mana ofiitti wadaatanii bahuudha. Manatti yeroo wada'attee kaate yeroo mana keetii gabbaatu hoo maal qaraataa isa jedhutti aanse jechuudha. Kurnaffaan azzikru inda al-khuruuji min al-manzil. Zikrii wayita mana keetii gadi baatu qaraatu. Wayita mana keetii gadi baatu qaraatu. Maaliif jennaan shari'aan Islaamaa amrii hunda keessattuu zikrii kaa'e. Kanaaf Salmaanul Faarisiidhaan warri Yahudaa maal jedhan yaa boonu irratti heddummeessitan jedhan. Hattaa yeroo sagalaallee wama qaraatanii hanga jedhanu tokkotti jechuudha. Kanaaf maal jedhan bahanuu Bismillah tawakkaltu ala Allah walaa hawla walaa quwwata illaa billah jettu. Bismillah maqaa Rabbiitiin hin jalqaba. Tawakkaltu ala Allah Rabbii koo irratti hirkadhe. Walaa hawla malli naaf hin jiru walaa quwwata jabeenyi illee illaa billah Rabbiin malee Rabbiin malee maqaa Rabbiitiin Rabbi irratti hirkattee malaa fi humna illee gara Rabbii keetitti hirkiftee Rabbii keetitti baata jechuudha. Maaliif? Maqaa Rabbiitiin yoo jalqabame barakaa qaba wanni itti hojjetu hundinuu tokko. Rabbi irratti yoo of keesse hoo Rabbiin immoo lafatti isin darbu jechuudha. Qofaatti isin dhiisu. Tumsa gargaarsa isaatii wajjin si jira. Itti dabalee ammas du'aa'ii tokko jira. Allahumma inni a'uudhu bika an adilla koloof egaa du'aa'ii qarannee qaranii kaanee hiikna. An adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala alayya du'aa'ii jedhu kadhatta itti aansitee jechuu. Haaya. Hiikkaan isaa Allahumma yaa Rabbii kiyya inni a'uudhu bika ani sittin maganfadha. An adilla an nama jal'isuurraa. An nama jal'isuurraa yaa Rabbi sittin maganfadha. Hiriyaa badaa ta'ee nama jal'isuurraa. Karaa hamtuu irratti nama kaasuurraa. Aw udalla takkaahuu jal'ifamuurraa hiriyaan hamtuun na injifattee na jal'isuurraa. Si galee sheexaanni nafsiyyaan na jal'isuurraa yaa Rabbi sittin maganfadha. Aw azilla yaa Rabbi yaa takkaahuu mucuceeffamuurraa mucucaachuurraa haqarraa nama mucuceessuurraa jechuudha. Aw azillaan nama mucuceessuurraa haqarraa nama mucuceessuu khayriirraa nama mucuceessuu toltuurraa nama mucuceessuurraa. Aw uzalla takkaahuu mucuceeffamuurraa namni haqarraa na mucuceessuu haqa Rabbiirraa haqa ilma namaarraa haqa koorraa nama mucuceessuurraa yaa Rabbi sitti maganfadha. Aw azlima takkaahuu yaa Rabbi nama miidhuurraa. Aw uzlama takkaahuu miidhamuurraa. Aw ajhala takkaahuu jecha gocha yaada hamaa namarratti. Aw ajhala takkaahuu yaada wallaalaa namarratti hojjechuurraa nama wallaalchisuurraa. Aw yujhala alayya takkaahuu yaadni wallaalamaan amrii wallaalamaan narratti hojjetamuurraa yaa Rabbi kana hundarraa'uu sitti maganfadha. Bismillaahi tawakkaltu ala Allah walaa hawla walaa quwwata illaa billah. Allahumma inni a'uudhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala alayya jettee kadhattaa jechuudha. Sii galee kana kadhattee mana keetii gabbaata. Eega gabbaatee hoo? Yookaa hoo masjiida salaattee achumaanuu achumaanuu kara hojii baata ta'a asumaanuu immoo yeroo mana seentu booda yeroo mana dhufte immoo maal jettee ol seentare? Azzikru inda dukhuulil manzil, zikrii wayta mana ofii ol seenan sana kadhatta. Asumaanuu fidnee kara masjidaa deemna waa'ee manaa jechuu isaati laa. Azzikru zikrii inda dukhuulil masjid wayta inda dukhuulil manzil wayta mana keeti. Amma ka amma baranne maal? Yeroo manaa gabbaatu. Yeroo mana kee ol seentu hoo? Bismillaahi walajna wa bismillaahi kharajna wa ala rabb wa ala Allaahi rabbinaa tawakkalna thumma liyusallim ala ahlihi. Amma bismillaahi walajna, yaa Rabbi maqaa keetiin ol seenna, maqaa keetiin ol seenna, barakaa maqaa Rabbi maqaa keetiitiin ol seenna, bismillaahi kharajna, maqaa Rabbiitiin illee baana, yeroo baanullee maquma keetiin baana, maqaa keetiin ol seenna, wa'alaa Allaahi rabbina, wa'alaa rabbinaa jechuun wa'alaa rabbinaa yookaan wa'ala Allaahi jettus wa'alaa rabbinaa jechuus tokkuma, wa'ala Allaahi Rabbi irratti yookaan wa'alaa rabbinaa Rabbii keenya irratti tawakkalnaa hirkanne. Gabbahuu irrattis Rabbitti tawakkula seentee gabbaate, ol galuu irrattis maqaa Rabbiitiin ol galta, ma tawakkula Rabbi irratti seentee ol seentaa jechuudha. Du'aa hin hangaasiiti. Summa liyusallim alaa ahlihi, kuni ajaja. Eeganaa ahlii isaa irratti haa salaammatu. Aalii isaa irratti eeganaa haa salaammatu. Wayta aaliin mana keessa jiru aalii irratti salaammatta. Yoo hin jirre hoo? Yoo hin jirre hoo? Manuma ofuma kee irratti salaammatta jechuudha. Maaliif jennaan maal jedha? Fasallimu alaa anfusikum jedha suuraa suuratu Nuur keessatti. Yoo kan jiraatu maatiin namni kan jiraatu ta'e irratti fa'izaa dakaltum buyuutan fasallimu alaa maal jedhee ka'ee, yoon immoo hin jiraanne hoo lubbuma keessan irratti salaammadhaa ol seenaa. Akka fedhattuu namni jiraatu jiraatu baatu salaamtaan hin hafu yeroo ol seenan jechuudha. Sii galee? Akkas tahuudha qaba jechuudha. Amma maal qaraanee? Du'aa'ii yeroo manaa gabbaanu, yeroo mana ofiitti ol seenanu, lamaan kana baranne ni gaha har'aaf. Yeroo kana jennu immoo maali? Du'aa'u zihaab ilal masjid, du'aa'ii yeroo kara masjiidaa deemanutu itti aana. Osoo masjiida hin dhaqin yeroo kara masjiidaa seentu. Tartiibaan jira la. Akkasitti sirriitti haffazamuu qaba. وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.